nagaa jiwaan jedhama. Gurra shabaalaa dugdaa magaalaa makiittanii dhalattee guddattee dheerinni kiyya meetira 2 seentiimeetira 20 amma umriin kiyya 22. Namoon tokko tokko yeroo wantoonni addunyaa kanarratti adda itti ta'an uumamanii isaan ajaa'ibsiisan addunyaan burreedha jedhu. Dhuguma addunyaan burree ta'etti laata. Kaan hojjaadhaan dheerateet hirkata argatu malee kan hin dhaabbanne ta'a. Kaan ammoo gabaabbateet gadi jechuu osoo hin fedhiin lafa dhiyootti argata. Tokko tokko gaafuma dhalate sana deebi'ee tasa ta'a. Kan carroome immoo akka obbo Daqqabaa Eebbaa waggaa 160 nyaata. Addunyaa akkasiitiin burree jechuun ittiin xiqqaa ture. Kan na waliin argitan kun Nagaa Jimaa Abbishuu jedhama. Reef waggaa 21 isaati. Dheerinni isaa immoo meetira 2 fi seentimeetira 20 dha. Kana jechuun nama dheeraa Itoophiyaa kan jedhame Asraat Faanaatiin seentimeetira 1 qofa caalama yookaan wal qixaa jechuudha. Asraat meetira 2 fi seentimeetira 21 dheerata. Kanneen akka addunyaatti beekaman keessaa kan lubbuun jiruu fi galmee wantoota dinqisiisoo irratti galmaa'ee kan argamu Sulxaan Kuusan meetira 2 fi seentimeetira 51 dheeratuun ammoo seentimeetira 31 caalamaa jechuudha. Dheerinni namaa kan akka addunyaatti guddaa ta'e garuu amma lubbuun jiraachuu baatus maqaa namicha lammii Ameerikaa ta'e Roobert Waadloo kan meetira 2 fi seentimeetira 72 dheeratuun galmaa'ee ture. Garaagarummaa inni Nagaa irraa qabu immoo tilmaamuun salphaadha. Namoonni akkasii kun maqaa biyyattii waamsisuuf akka ambaasaaddaraa fi kennaatti lakkaa'amu. Kun akka ta'uuf immoo kunuunsii fi xiyyeeffannaa kennuufiin dirqama. Kan biyya Tarkii fi Ameerikaa irraa maqaa dhoofnee fi kanneen birootiif kunuunsii fi deeggarsa godhamaafi turuu fi jiraachuun waan wal nama gaafachiisu miti. Bakka isaan jiran dhiisaatii bakki isaan dhaqaniyyuu galii guddaan irraa argadhee jechuun keessumaa dhiyeenya kana waan baratame ta'eeti jira. Kanaaf ammoo biyya Misiritti namni dheeraan addunyaa kanaa fi namni gabaabaan addunyaa kanaa argamuu isaaniitiin qofa turistoota irraa galii guddaatu argamee oduun jedhu ragaa amansiisaa dhiyeenya kana dhageenyedha. Nagaa'uun garuu kunoo akkas jedha. Taaksii keessatti yeroo ni yaabbachuuf jedhu tokko tokko illee kan bakka baay'ee ceemu bakka fuuldura yoon ta'e malee natti dhukaasni mani baasii maal kun teessoo duraa yoon ta'e malee gara duwwaa maal taa'u natti ulfaate jechuudha. Uffanni baay'ee narkisa. Uffata jechuun hamma caamman kuni uffanni surreen jiinsii maal hin jiru. Otoo jiraateyu akka isaatii otoo argameyyuu gatii natti guddistu. Maalifiin baay'inaan hin argamu waan ta'eef darbee argamu waan ta'eef otoon argadde gatii natti guddisu sunis baay'ee rakkoodha jechuudha. Hamma jiraataa magaalaa Finfinnee kan ta'an obbo Irmaa Qana'ii suura isaa kaasanii gaazexaa garaa garaa waliin wal quunnamsiisanittis namni waa'ee isaa quba qabu hin turre. Obbo Girmaa as yeroo nuusaal deddeebi'u baasii keessatti wal agarree turre. Baasii keessa namni guutu ture. Jennaan na jala akkaaniitu guutaa naa teessanii na waliin haasoo jammaraniitu. Nagaa wajjin kan walitti dhufne baasiirra. Baasiirra beektaa lakkoofsa 103 qabannee gorgisiirraa kaane ani hin argine yeroo sana inni bakkatti gale hin beeku. Garuu erga galee booddee namoonni ilaalaa turanii anis nan ilaale. Mucaan kun immoo dhaabbatee deemuu hin danda'u taa'ee hin ture. Bakka mootummaa koorraa ka'eetan koottuu taa'in jedhe. Yeroo taa'us immoo jilba isaa kana fuulduratti baay'ee gatii jedheef nan ilaale beektaa. Na bakka waanuma jiru kana walitti dhufu waanuma jirudha. Maali ati eessaa dhufte jedheetan gaafadhe. Beektaa amma dheerinni isaa baasii keessatti nama hundaa fi inni kan wanno jedhee ilaalamuu fi kanaafuu namicha kana wajjin suuraa ka'uun irra jiraatan jedheetan amma Mikaa'elii wajjin buunee mana suuraa barbaadeetan harkisee fooqii irra jira naannoo sanatti. Fooqii sanayyuu ba'uu dadhabee anatu harkisee baase. Naaf suuraa wajjin kaane. Ergasii ture OBN dabalatee miidiyaaleen maxxansaa fi tamsaasaa wal harkaa fuchuu kan itti fufan. Beekamtiin isaa amma sadarkaa ba'eessa irra jira. Kennaan inni qabu kunis
ambassador tourism oromia fi ethiopia isata sudanda geru yero amma debin sabum waderna adda kanan walqabatun isamudate soda gudda kesa akkay sagalche dubata divenki ya ka doctoron yerenti rakko tanachati Kanas adem sabak sani hodutin yaluf hammi sukara qama isake sette argamu hirrechu wan qabuf hospitaluma tokuran basake setae qoricha ajjeme fudacha jira kanafis guyatti qarshi dibba torba hanga dibba sadeti akkabasuima basin kunammo matisa hoji qonnan jira tani qormata ta ademu dubata kanne degero matumatiya amma matumatuna degera jira amma fi matinke qonnan bulada kati geligu ya guyawan kabani qonnan bula matin kananda balasatis Hucu fi kopi anak afta warga cufi le nanti ulfata jera jecun wani samudati sunutima. Faranjiyo itu na argi tuhte, ishen na argi tuh wak biarat raka kana nafsu dikifte. Jinsin injuru ini bayi na injuru, foto jera tuh gati nanti tebal, bayi nanti orkasu gati ya, isa wak rumah darwin isa cula. Dandere di mufille gaf gaf akka de patu yoipsu kesuma sura walin kanan rakkonati ta ejra sura bayin rakkisu amma woroni mobile ta chika bankun kun dura goretu mana kasa yoki modu walin otonani yisinye chura kani mona yisani na walin kan subay tu juru namuni bayin rakkisu mobile ofi fudani tuma kana mana tika bayan arga yero sani mo koi chin kesi kisa yete de konati daga Nagonega, nama gara fulduratile, erinsas dabalu dandaufi, makas basafi, biyati dofsisu dandauda. Kanafamo, fayani saye gamia katruf, kununsifi, tiyefannan lammi hunda, akkasumas, amule motuma, dimma turizmi ratu jetanifi, kanimbrura egamu, guddada. Abotinka benyafi, ogeyin gama gara garan jiranis akkasuma. Untuta, addataan, kanano kenyate arginu, yotikate, surakasne, filannuk amnun, addunyaf beksusunis, akkumo bogirma, Nuti habarun erga Kenya. Wentu nuti akasal batilalu buah gudak abatir furanda horabuladi mana.